sona arti abu makaso kopese. Aku ma bika mu torban torban itu sona arti kenya wan tuh arti f arti ojo wan kaba tan hidup naga ini fki sate kaba tan itu fu drama jera wan tuh di gara jera jera fki kasu ta karam abu ma mal kopese aja lo kopi cuma rada wan. Ega kopi injal kaba rati sona arti nih gaca jera ada waktu nih kenya sini gaca jero. Dawato ta kenya ga kopin sona arti no ega chajra bo makaso kopese no ega chajra mal ratti e fata kanjero bo kalatu man kopi chara dawona amas nu fana tura Bapak cina, dufta? Koi angkanan jenuh saat ini karena malih dan niti mana tiga itu. Esok udah nyobu keold. Atime? Malah tuh gue jamu tuh kunam nisa mungkin ya ni man. Koi hari mana nama aku gafab mana dufa mana aku berida aku. Jadi lah bagari hamati naga gafat. Berida aku jadi. Abah mana aku jadi sih mat lori ke? Mal bah teruf teh kabah mana tuh mal tuh surkajur. Arka kiri rafte, arka kiri kulan itu teruf tim. Ina mana bah teruf mau kongkol atau bah teruf hari? Wan tu bah tuh wan tabah itu tuh. Atau mungkin, atau ni jadi. Nampuri ya no, elsi bilam puri. Gafat sih tuh nak abe na badlesi ya no. Arka na badlesi. Arka na badlesi tamu. Malar. Arba jalan gulu gulan jadi. Isa Yusi tasa. Abba mana asa kamu tak kaget itu jurat? Ada mana tahu? Ada mana sih tahu? Ini Yusi timbal itu ada mana tahu tiu? Malam masih sarad ada dua malik abdati. Kita kan tak kasih sih mata saya kegal tak sih ilalulat. Silam badi gafa sih kiri membadi. Kena badi mata ada angkat. Malah fall timbul tu? Malah ciri ti? Yunci, ada ya? Malah ciri ti le fall timbul tu? Mana bodi? Abba mana kaget itu ka? Akan mereka mana? Mana tim? Abba mana kamu tu cuma dendam. Aku baru tahu tu siapa. Amma mi, nangku buat dekuan si wajin. Abi tengok abad dia betul. Si na na aku. Ada apa nampak lesi? An isu mata fangku tenat tasuf tu nak ibu amanan. An si ayen nan, dulu aku nampol an si anak anak abis sila. Alih dar kat timi. Alih Yusuf buku tasuf ni so anak anak mau. Timan timi si cuma kata kan, alih mana abang nak buku timan timi dia. Ek timan timi buku. Nanti jalan kabar, nanti jalan kabar. Budin nan nanya si tu. Fitem mana tasakamin fitem mana kese? Abangke kalau cuma mana kese? Atiu abangke kabinet rap. Abangke kabinet. Abangke tiu abangke dek mana kan? Abdi sa. Oh, kamat. Kamjur. Nagara. Nagara. Kamat. Mana ni malu lalu tu sila mana? Nagara sen. Ah, jerta. Hal ni abis. Lame polis. Nangku bal. Isen sila gana mabai. Wan tu kawan kau tinggal. Bisham min aning jen. Gawang galunya hata nak kau pesi tiap bama nak kau tenai dinjere. Du bisa ni gudu kau pesi tenai. Walular tu mungkin. Ani main aku bet. Amma isin riyas halam itu. Karena mama na ba ikatnya ufate ba wan tu kopi dia kan ojo dunala dunalin jor. Aban wan jinol lumbeku. Hei, amma main. Walfurun kita dor balam itu era. Ini erum dia aku bet. Fena bidat tiga lian. Abidat tang galik. Abdi zamali. Apa kau sebut aja? Angga pun perlu dia dor balam dorana bet. Tapi China fakar. Kalau fena kasala fakar disebut. Kasala. Iza walulina. Antuk. Ani kesun, dia kaya mesti. Nono kita akan ada riset. Rakina kita akan afura. Terbalama, amu terbalama kita tuan hutan amu walu kita. Jadi ini sih gubara, malu jual gubis lah mana. Malah kami tifurukan, ani anandi mana mana kan amalai. Walau sajin jual, ufin kau yokan ini dia mu yokan anandi. Mal sudah so mana kerai dah, mana kerai dah? Kesan ni. Siapa suka ikan apa ikan? Ani bodoh. Eh, bayar. Apa mana yang kita kasih? Alto, Lisa, Lisa. Alto, kau alto kemana ni? Nana. Nampak lagi fadha gay, kesemua orang mungkin kawaja, iriaza orang mungkin kawaja. Anak mana jual leh? Eh, yang kalat deh malah sok kufir leh ini untuk fadina lah. Karena aku sih lama walau dulu lah, amma curam, anu mau kawaja, anu masih kalau kan kawaja di, orang betul lah ramai. Tapi nak kuli betul. Tapi mana? Anu mau kamin teh? Anu sudah kena kawaja di. Kalau nak timfu leka, tapi ni kosi. Afan kek abang nandu betul lah. Tapi ni kosi. Aku bila nak kesai, ina rara mau nanti emang yang paling nanti. Amma urtin arat na lagi fat na lagi fat na doko na kira ko na kira ko na lagi fat gafan galu eh esa na dufte esa dal tanan jetti gafan ni baye guya ma dufmo tiktok ko mal jere risa kabatte kuno jide se ko baze head ana biro na latu eh amma me an gafa sin ilalu furu miti tani shamaran bakke ma yuna gaga bucu yula ma kisa ko dira
Mana jadi bizarra, misalnya hujir ini aku pira. Karena aku, aku gue, kalau kau masih di bisnis zoomnya, nanti fat tuh. Wah, kalau kau nanti fat tuh milih. Kalau kau, sih kau bana zoom sih zat. Oke. Pasti dia pusing kayak kan nanti. Tiko masih sendiri tuh lagi turban lagi di tiga besi berlalu tanah. Amal kau, meme atau biasa ada meeting mahal kau di nanti tanah. Nah, aku pun. Hmm. Jero mana juru bisa kau betul, bisa kau kena fakta. Nah, aku pun ekasalan teh. Selama apa itu? Selama tuangkan kita gelten. Kau tak nak? Orang tu sendiri. Abis, kau tu sendiri. Mal jatte. Mal jatte. Mian. Ani yang mahu tu kau cipta. Ani mian bucket. Cipta mana tu rembur? Ani mian. Hah? Yang furini tu masih jero, furini tu masih jero. Dudde. Erga kisah gal te. Mama lebih mana mana kau dudde. Bukan furini najan, aku anak kasih najan, tu kasih ni. Mana ni sini? Ani isi mana jero cunda dong. Izin mana dibisan dengan nandar bona? Nenjan, yun janat akan janat uobar tegaru. Asir rana bahatila, madharat tina bahat udih meti. Kal janat, sila walul tu. Anatiu maturi. Amaru kes ni, walat ni matani wal janat, awal janat mana? Isu mana sih Arab sujuna janat, luna mana janat? Iya ada semua sih, ini alam tu, ini alam tu. Amma me, mal walat ni malat nara arsari sih wal janat tu. Nenjan lah, isu nanda mana sih? Kanafu aruf tu di, mewah mewah, fima kita wami. Wah, macam ni. Darar tu. Siwama, kod. Siwama anjir ada mana? Kau ni kata, mau kata ni tadi si super ti. Ama si lemani. Si lemani curah. Curah tau. Kada mana ti? Buli. Akabba mana ti na busi? Asal nak give aduma. Akabba mana ti na busi kata mana? Sebab ni si busi hari. Si busi anjir aku. Asal ini ti. Wajib betul ni. Berbadu kan? Ni wajib betul. Berbadu. Atau ni wajib betul ni? Ani berbadu wajib ni jual. Amma kagut, kagut apa? Eh? Serban ni sebeta. Atas serban ni. Beta. Berterang. Berbadu. Akamiti tanara minang kita. Ah, orang tinara inaram tandana ini sinip jenita asalnya dia macam ni. Kalau paket sinar nama fakat. Gawat kan kah sih untuk pakai sih. Nama ti sudah boleh sih bulu. Ia usia apa tanah garca kami tu sih bulu. Tak kasih. Amma waktu kau yari lama. Sila mahu anda liter arsa kau yari lama. Arah rajin bidan itu mesti. Berbadu. Ui sini. Umurin kimi kat duri aja. Didami jalan. Didami jalan duri. Angkiri kat duri. Satu. Wuyu. Nama kuda apa tuh? Malak ke arah nama lagi, malam dah kabut. Hey, is logo guru zaman kira. Pal balis. Nama guru dia mereka baju kawan. Nama yang kawan zaman kawan zaman. Ati me? Ia macam ni mesti le. Kawan baju kau berdua tu. Mal jera orang kan, anda besar lebi tu. Nuraman, walulle, yeron dia walulle, waljegne, abang mana aku abdisan, manat ujo je tuan dijev. Arrakasi hiku murtesir. Kejelat mama jadi beta. Si bakal buin beres ya cula. Hati mana aku derar tu ni yerunda mana tiye sena gubdi. Ani mana pula tiye sila? Elisibila. Elisibila amfuri nanggu bete. Kanavuju walikum barbada. Agi pada ka? Agi pada jira. Kanavuju hiku barbada. Walikna. Jadi beresira. Umaratim mo mana jere jadi kun akas awal ikan malatoran mulim nari bar resenjera. Kanafu sila. Syetikan itu. Amalat esitu sen. Eh? Amalat esitu sen. Ini malat esen.
Maqaan koo Nabiyyuu Dhuunfaan jedhama. Bakki dhaloota koo Qellem Wallaggaa aanaa Daallee sadiidha. Amma kan hin jiru naannoo Alamganaati. Hojii koomedii hojjedha. Akkasumas karaa amantaa cherchii keessa nan farfadha. Ijoollee tiimii koo wajjin ta'uun Libsuu Miidiyaa kan jedhu tiimii qabna, giruuppii qabna, achirratti hojjenna. Koomedii keessa kan hin ture waggaa tokko guuteera. Isaan dura garuu gara amantaa waan hin tureef amma kana dhimmee duukaa hin buune. Amma garuu lammansaa wal faana deemuu hin danda'a waan hin jedhu, waan hin of amansiiseef asiin aartii koomedii hojjetaa. Cheerchiidhaas nan tajaajila jechuudha. Chaaleenjoonni amma koomedii hojjechuuf, aartii hojjechuuf keessa gale keessatti chaaleenjoonni na mudatanii baay'eedha jechuun. Si'a baay'ee gaafa giruuppii wajjin deemnu, ijoollee wajjin hojjettu wajjin yaadaa walitti bu'aa, wal muufataa deemta. Si'a baay'ee koomedii abshaaloo kan jedhamu tokko waan naannoo baadiyyaatti hojjetamu, uummata baadiyyaa keessa wantoota jiru, aadaa achi jiru, akkaataa jireenyaa waan hojjennuu fi paartii paartiidhaan jalqabneerra abshaaloo kan jedhamu. Abshaaloo kana gaafa waraabnu naannoo baadiyyaa lookeeshinii nuyi filannu naannoo baadiyyaati waan ta'eef gatii kaffallee aarsaa baasnee deemnee ijoollee hojii walitti buufnee dhiisnee faa deebina. Gaafa dhiistee deebitu immoo dadhabbiin jira, waa meeqa jira isa danda'a hojjenna. Kana malee immoo gaafa naannoo magaalaatti as deebitu immoo qaamota nageenyaa wajjin walitti bu'uun jira, waa meeqa si muufata waan ta'eef kana dandeenya hojjetaa irraa jechuudha. Amma hojii sagantaan keenya gara fuulduraa gatii baasuu isa ta'u maaliyyuu yoo ta'u, tiimii ammoo hundeessine kanaan Libsuu tiimii kan jedhu kana Libsuu Miidiyaa jalqabnee irraa isaan hojjetaa irraa jechuudha. Amma isarratti hojjetaa irra ijoollee akkas nama shan ja'a taane. Amma ammaatti koomedii kan keessatti hirmaadhee gara koomedii soddomaan ta'anitti fakkaata kan hin hojjenne. Kan magaalaas jira, kan baadiyyaas akkasuma koomedii soddoma akkas soddomii wayinatti fakkaata miidiyaa adda addaarratti kan hojjenne. Manaajira mana baankii Libsuuti. Manaajira mana Libsuu baankii moo? Asumaadha. Kan eeggadda haaraan barame tokko beektu dheeraadha. Asuma beektu miti. Libsuu baankiin mana jira lama qabaaree inni tokko siin fakkaatu. Maal jechuudha? Bukii kitaaba qabdu? Kitaaba maali? Kitaaba afaan Oromoo. Kitaaba na bichisiisa moo buukii naaf banaa jirta? Buukiidha akka buukii jechuun barbaadani. Buukiin oromifatti kitaaba? Buukiin barsiisaa jira. Kitaaba barsiisaa jirta? Buukiin keenya adda kan hin adda godhu. Maaltu adda isa godha?
baankii warra kaan irraa adda godha. Maaltu adda isa godha? Maaltu adda isa godha? Tokko. Kaalarii addaa tokko fayyadamne. Kaalarii namni tokko fayyadamne tokko fayyadamne. Kaalarichi maal? Kaalaricha anuun beeku. Adda kaalaricha jechuudha. Lammata 200 yoo qusatan gargara 400 baafachuu dandeessu. 200 dhala. 200 dhala. Maal ajaa'ibni? Hin dhalatu. Baankiin akkasii hin jiru ka argame. Kanas adda godha jechuudha. Kanas adda godha. Sitti adda godha. Adda mala dhagaa waan kana. Atoo gogga namaan kunoo jaarkaanii isa jala taa'utti kaate? Lafa toltu gaa. Jaarkaanii jettee kamtu caalaa? Kan barbaadde keessaa buufadhu. Kana keessaas sana keessaas. Of dandeenye irra gooftaa ko. Kan koonnu gaa kan keebira maaltu na fidee? Suuta kana birrii meeqatti kaffale seete? Funyaan keessa ol dhabee waanti kun. Kanatti itti dhugaatti dhugaa laatu. Harakee seete? Huu! Harki kuwa citaa. Maal kun jinnii baasa? Lataa Darajeen jedhama. Kan an jiraadhu naannuma kanaadha jechuudha. So hojiin hojjedhu immoo hojii aartii kanaadha. Hojii kana kan gara aartii kanatti dhufe tureera ga xiqqoo takkatu tureera yoo baddamnee mul'achuudha baanne jechuudha. Beeyansi gara waggaa afurii waliin ta'a. Waggaa afur baay'een aartii kanatti dadhabe. Aartii kana durii diraama abbaa lataafaa gaafa laallu diraamota daddarban komeediiwwan duraanii gaafa laallu baay'een gaafa ilaalu waan baay'ee natti tolanii fi kolfuufaarraan kan ka'e maaliif mana akka isaanii hojjedhu maaliif akka isaanii nama kufalchiisu isa bira darbeemmoo yuuman uummata kana waan garaagaraa barsiisa aadaa waan akkasumas kanarraan kan ka'e gara aartii durumaa kaasee sababan fedha qabuuf itti dhufe. Nyaata barbaadde ni moo? Nyaata barbaadde maaltu jira wanti nyaata? Waan baay'ee jira. Nutti miti. Maal isinii fidu? Maal faa jira? Maaltu jira jettaa? Gosaa gosee jira birrii 300. Faffatoonis jira qarshii 300s. Baay'ee bareedaadha Finfinnee waan ta'eef jechuudha. Kan biraan immoo abbaa coomaa beektaa? Akka biyya keenyaatti baay'eedha. Sitti abbaa coomaati. Bakki haala coomaan beeku. Haala coomaa beektaa? Jiru isaan hin jiran. Kanaafuu maal isin ajajamu faffatoo moo paastaa jira birrii 300s. Duraan isteejii garaagaraatti kan hojjechaa turre kan irratti hojjechaa ture jechuudha. Aga danda'amaa ta'e tun gara kaameraatti hin dhufiini. Duri tu namni waa'ee yuutubiitu hin beekini kaffaltiisaa maaloo isaatu oduumaan waan oduumaani fedha aartiirraan kan ka'e ofii kooti yuutubii bane jechuudha. Yuutubii koosa miidiyaa dhubanee akka kanatti gara aartiitti dhufe. Irraan gara aartiitti dhufe kaasee immoo barumsa isaan baradhee. Aartii kana baradhee iskiriiptii barreessuu daayireektingii kana akkamittiin akkaan hojii koo fooyyessuu qabu jedhee baradhee ergan baradheen booda immoo ittiin hojjechuu jalqabee jechuudha. Haa ta'u paastaan guduraa fi muduraadhaan jira miti? Jira miti sirra ilaalame. Haa ta'u maal akka nama gaazexaa dubbisuu jiraan nu dubbistaa nyaata sirra jiraaree hin beektu sammuutti qabatte hojjetaa asii miti ati? Beeka hundee isaa beeka irratti baay'ate hin naannanne. Paastaa fuduraa muduraa tokko nama fidi. Paastaadha? Maaltu jira? Paastaa tani? Paastaa. Paastaadha? Paastaa. Gadhiisaa daa'i? Ifama wajjin. Hin jiru paastaa maaloo jettanii turtani? Fuduraa muduraanii jenna. Kuduraa fuduraan hin jiru suugoodhaan jiraatan. Suugoodhaan jira miti? Eeyyee suugoodhaan jira. Ergaan dabarsuu barbaadu namoonni keenya feesbuukii fi tiiktookii irra kan darbe iimeelii qabaatanii yuutuubii namaa sabiskiraayib gochuun namoota ol ka'aa jiran aartiidhaaf gatii baasaa jiran guddisuu baay'ee nama leeffanne namoonni keenya amma namoonni nama hordofaa jirtan yookaan dhaggeeffataa jirtan amma isinii danda'ame iimeelii banachuudhaan sabiskiraayibii ijoollee keenyaaf gochuudhaan ijoollee keenya yoo tumsitan natti tola maaliif hojiin aartii gatii nama baasisa. Amma lubbuutti iyyuu jechuudha. Sababa kanaaf gaafa ijoolleen keenya waan addaa tokko qabatanii dhufan gaafa isaan tattaafatan gaafa isaan jabaatan sunis waan isaan fidatanii dhufan kana hirkaa fuutanii jabaadhaa jettanii waan isaan sinitti dhiyeessan kana yoo hirkaa fuutan isaaniifis sammileedha
Arti kenya fis jajamina guddata wanjadu yada achumani mo walifin subscribe goda galatoma makan ko hanna fiqadun salama kanani tilalde gudina wallakalit ana bojjo chokorsada amma kanan jiraddu masumana nafin finneda ojino jeddu comedy gaggaba basnenu jedda theater waltaji stage gara gara ratisnenu jedda gara arti kana kanu fu kanna gode duruma kase garbiyati Alisa mijochu yo bate si jolle wajin walumati babbani wan tokko tokkon tabanna turre ergan asgara kana dufe mo ammate barno tasas baradde jolle waju walitti dufe hojjechun jalqabe media gara gara rattojinira youtube tokko tokko ratti sojinira ammo lipso media kan jedamu ratti jalqamne jirra nagada ne Nagangka na pagkata na nagangka na rata mo, nagara garo sa agad ito fayagam na. Malga charta. Kupano masigawati, wanjur yo chara ade brina agin niti darbi. Paan ga jete te susing gawat ko nambur. Nagu mamiti o figaro at. Nagana gawati na mo wala brin barbaas kin niti so kiyo di mo barbaat. Sa mo jete na natawati. Pero, managaw na futeta? Futeta? Enfune mi marif jette garoti amma waya ga firis fuudab de romariste brinala tendem tot enfune jiri jiri nibiya kana una fuuderan fuudai kuna manam di brishan na genne fiyo kuna kuma ga gafinati ba zaram waya furu ko ke sama sigavat waya furu ke sama furu ko sama sigavat akanwat amma waya jira de brishan sto la masto na genni di dandi gera sokki malari barbaachi sare kun enfune den sigafa de wan bras sigafa de ra Odeo bang pras gafat dia mal jet. Karshina gen ninja dia mal ni wa be fudu ah fuderan am fudera. Yo fudu batte. Yo iya la yo fudu batte ma manum barbaachus ani fudera. Ijolle me kaba ijolle sadi. Ala wanao tokkon kaba. Ab isani ujura chus de betan u fe kana as kana afat dera. Biya kana dimo ujini juru kana abu fudera di gafat din basio birnya lat dinara duti. Go.